Salaatullahi salaamullahi nabiyaa keessoo jaleelu Rabbirraa buute awaajiin dharti dhugaa jala ooluun. Salaatullahi salaamullahi nabiyaa keessoo jaleelu Rabbirraa buute awaajiin dharti dhugaa jala ooluun. Salaatullahi salaamullahi طه محمد أمين حاشر عاقب ماهي أحمد كيس مكاني غوبنا من ديس أكاكو حسن حسيني إذا هدات نفسين كنت نراس نرجني. صلاة الله سلام الله نبيك سجلين صلاة الله سلام الله نبي فول بشاشا Osoo argee si dhungadhe akkuma gaafa Ukaasha. Osoo argee si dhungadhe akkuma gaafa Ukaasha. Salaatullahi salaamullahi annabii kun irraanfanne jaalala keetti fanciise wallaanoo maanan gaafanne. Salaatullahi salaamullahi nabii nagaan mirkanaa'een jaarraa insaanni wal nyaate bara addunyaan shororkaa'e boombii nageenyatiin deema isa qarnii sana dhooye haala nammaatu bibin aduwwiinuu ragaa baheef haala gaasaatis firoomsa haala gaariin ittaasa'e adamsuudhaa miti nabii madaqsuu sirraa dhagahe. Salaatullahi salaamullahi nabiyaa keessoo jedheenu Salaatullahi salaamullahi colli rabbiin filifaaye dabballee gaafa addunyaan shakkiif shirkiidhaan xiraaye ergama isaati nabiibii balaan hunduu qabbanaaye. Salaatullahi salaamullahi nabii rabbiin filifaaye bulchiinsa gaarii bilchinaan mararfatee alama mooye insiif jinniitu jaalata gaalluu isaanitti booye hammachuufi mitammachuuf afurri keessan urgaa'e. Salaatullahi salaamullahi nabiyaa keessoo jedheenu Rabbirraa buute awaajiin darte dhugaa jala ooluun. Salaatullahi salaamullahi nabiyyi faana badheessa wal jaalachuu nutti dhaaman isin waliif obboleessa jedhan fakkiin mu'mintoota akka fakkeenya ijaarsa tokko ta'aa wal ijaara faffaca'uun sin gadhoomsa wal ta'ii waan qabdu laalii kinniisa gaagura keessa. Beeki wallaalina kiiko yaa kan nasriidiin dharra'u wallaahi izzaan keenya deeni wanni fedhes maalu ta'u gaachanni keenya qur'aana taankii aduwwee nurraa dhahu Qur'aana keenya gadheefnaan qabsoon kamuu galman gahu. Keenyatu keenya yaa Islaamaa hin dagatin waan silaalu. Ololan taanen ilaaliin diinii homuun gahammaalu. Jiilii Qur'aanaan qaroome jaahiliyyaan hin dallaalu. Hin dagatin waan silaalu. Namni Qur'aanaan colloome waan isa laalu wallaalu. Salaatullahi salaamullahi nabiyaa keessoo jedheenu. Rabbirraa buute awaajiin arte dhugaa jala ooluun. Buluuf bulchuu sitti beekna. Nam tokkollee nun barsiisu. Kaayyoof karooraan sochoona. Seera Rabbii kabachiisuuf. Jiilee Qur'aanaan qaroome jaahiliyaan ittiin qoosu. Jiilee Qur'aanaan qaroome jaahiliyaan ittiin qoosu. Dhabne gaggeessaa adliidhaan paartii nabii nuuf leellisu. Eenyuma laatamee gurbaan Rabbiin izzaa nuuf deebisuun. Yaa Rabbi nuuf fidi Mawlaa nama filee nu filchiisu. Wayyaa Qur'aana Ilaahii taankii cubbuun caccabsine. Isaan qabsoof nanni moona shiraaf sharrii adamsine. Abshir miseensi Qur'aana akka hamleen gabaabsine. Injifannoon galuuf teenya alaabaa isaa mirmirsine. Wayyaa paartii nabii Rabbii kan yoomillee injifatu. Kan beeku seenee galma riphee lolaadhaan mul'atu. Geesse yeroon wal beeknu hanga yoomiitti dhokatuun. Jirtuu miseensi isaanii jiraatu mee haa dubbatu. Jirtuu miseensi isaanii jiraatu mee haa dubbatu. Salaatullahi salaamullahi nabiyaa keessoo jedheenu. Rabbirraa buute awaajiin arte dhugaa jala ooluun. Rabbirraa buute awaajiin arte dhugaa jala ooluun. Rabbirraa buute awaajiin arte dhugaa jala ooluun. Rabbirraa buute awaajiin arte dhugaa jala.